بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Bitannee ammoo reefu Sheekh Abdusalaam lakki dhiisaa jee bikka san. Xiqqoo ibidda san qabsiisanii ibidda akhiraa jalaa haa bahanii, shamarran kan nutti hun dhiisanii beeka. Osoo nuti tugoollee fudhanne isaan numa fidan. Duuba inshaallah Rabbiin isaan haa jiraachisu. Duuba obboleeyyan keenya akkasitti isinirraan hafne, akkanatti dagartee duuba waliin haa deemnu. Ummata keenya, wanni nuti barbaannu maali? Akka nuti guyyaa qiyaamaa isiniin kun nuti kana hin himanne, nama waa nutti himu dhabne jettanii himannaa akka gartee hawaasni keenya gartee keessaafuu afaan Oromoo dubbatu jechuu hin himanneefi. Duuba lammaffaa akka jannata Rabbii waliin seennuufi. Wallaahi thumma wallaahi, antiyyarraa hin dubbadha, sheekotii teenya, Shee Abdul Hafiz, Shee Abdul Salaam, Shee Abdul Aziz, Shee Asad, Shee Asad Sariif, Shee Abdul Hafiz, sheekotii teenya, Shee Muniir, sheekotiin teenyatu wanni isaan wallaahi gorsi isaanii ani mataa kiyyarraa hin dubbadha, qalbii tiyyaaf dawaadha. Duuba Allahu akbar, bikkaan qalbii tiyya itti qulqulleessu naaf ta'a. Wallaahi taa'ee dhageeffachuun fadha kalimaa isaan dubbatan. Walau hawaasni kun osoo hafille nutummaa wal jala teenya wal dhageeffanne subhaana rabbika jennee adda deemna. Duuba insha Allah, Allahu akbar. Duuba insha Allah arra gartee duuba hedduu isinirraa gammanne. Shamarran keenya akkasumatti gartee duuba obboleeyyan keenya kan dhiiraa, Rabbiin umrii isin haa dheereysu. Waan sheekotiin nu dhaamte kana wanni takka nafne bararra, alhamdulillah. Lecturerri arraan tana kanname waan silaa qabeenyaan namni taa'ee wallahi dhageeffatu beeka. Alhamdulillah, nu jiraadha sheekotii ta'e. Allahumma laka alhamd. Ummata akkatti haasawuu qabna. Mawduu'a adda addaa guyyuma kana keessa mawduu'a meeqa haasawame laal, tokko nafne keessa wanni irraa hafe jiruu jireenya jiruu gartee duuba jalqabarraa haga jiruu akhiratti gartee duuba takka nan bifne. Duuba sheekotiin teenya Rabbi umri isin haa dheeressu, du'aan isinii godhe insha Allahu ta'ala. Itti aansuudhaan duuba obboleeyyan keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra akkanumatti yeroo hedduu walit deddeebi'ee wal gorfatu Rabbi nu haa godhu. Hiriiroon teenya haa jabaattu jechuma laal, hiriiroon teenya haa jabaattu. Masjida isinii binneetuma isin dhiifne deemuu miti jechu. Isin toohanna bi'iznillah. Masjida keessanii dhufnee du'aa isinii goona, Rabbi isinii kadhanna free of charge. Yoo gartee dhufee fudhatuu baate maal goonaaf? Duuba Shee Abdul Hafiz maal jee bara aboo naga isaa jee, nama tokko tokkotti manatti itti dhaqa. Namni keenya ni qaanfataa ni dhufa jee gusan dhufe lak namni telefoonaan ni dhufa naan jee hundi as jira insha Allah. Allahu akbar. Namni gartee duuba kabajjanii nu kabajjanii dhuftan, Rabbiin sadarkaa teessan ol isinaa fuudhu. Daqiiqaa 15n qaba, Shee Asad laalutti hin jira, abshir jee. Wanni inni irraa dubbadhu duuba ammaan tana insha Allah sagantaa oowwituudha. التحذير من الشرك. Obboleeyyan keenya, bikka lama jirra amma nuti. Hawaasni keenya kan nu daawwataa jiru ka biyya jiru, hawaasni as jiruus gartee duuba waan itti mokkoramne beeka. Yeroo hunda hawaasa keenya waan inni itti mokkorameen yoo osoo agarruu callifnu taate akka ummata Bani Israa'el taanaa beeka. Rabbi maal jedhe subhaanahu wa ta'ala? لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. يا ربي لا لا، ربي قرآن خيسن ندبت فكينيا أمة بني إسرائيل، أمة إساني تي شيكوتي إساني maal godhan jee? Sheekotiin isaanii ni abaaraman jee Rabbiin, isaanii fi ummanni isaaniitilleen. Sababaan maali jennaan, ummanni sheekotiin isaanii ummata gartee hawaasa hamtuu dalagu osoo harkanii guyyaa tokko ni ilaalan jee, guyyaa lammataa waliin dalagan jee. Duuba arraan tana eenyutu gartee konsertii amma shayini jedhu kana gubbaa dhaabbatee du'aayii godhee bana? Nama maqaan sheekaa dubbatu beeka. Ummata gartee duuba kubbaaf walin dhaqu, an kubbaan haraam hin jedhu, ummanni gartee achi dhaabbatu warra sheekaati. Halkan ummanni san waan dalagaa bulu Rabbi qofaaf beeka. Duuba halkan farshoo walit deemanii zinaan dalagamaa caffaraa bula. Namni kijiba jaame Minisootaa keessa waan dalagame amata kana warri achi dhaqee garsee salaata salaataaf sanuu salaata maal salaatte achi dhaabbatte. Ummata niyyaan isaa halkan fasaada Rabbi buluu deemu. Osoo ruuhiin isaanii achi baate akkam maal jechuu ta'a Rabbi? Nama wallisaa Denver Colorado keessatti yoo yaadattan namuma keenyarraa halkan wallisaa bulee ganama ruuhiin isaan jirtu duuba. Wal'iyyaadu billah. Maal jaa Rabbi gaafa Rabbi dura dhaabbatisan. Duuba tanaaf obboleeyyan keenya abadan ummata keenya walitti hin callifnu jechuudha. Namni waa takka wal goonu hin jiru biyya kana namuu rizqii Rabbiin isaa kanne nyaataa jechuudha. Walaakin ammoo guyyaa gartee waan nuti arra ummata keenya Rabbi sodaadha wanni tun isin alayti jiruuteen san bare balleessiti jennee itti lallabni hunda gaafa itti dhufuu jira. Namni maal jette Oromoon? Hoolaan gaafa qalani samii harkaa samiin harkuun isaa warra makkana godhate akka deema. Gaafa qalani harka jaan duba ahaa samoo samii jira tara gubbarra. Qabri hogguu seene ahaa qaala rabbi irji'uun la'alli aamalu saalihan fiimaa taraktu. Malaayikaan walta hogguu dhufe arga yaa rabbi harkeetiin jira na deebisa maal nin dalaga waan gartee sheekottiin naan jechuu ture. Kallaa deem jaaniin jedhu. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Namni rakkate waan yoo godhatta gartee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuuna as deebi'uun hin jirtu seena garte seenaa akkasiisan ummanni keenya akkan seenoyne irra guddaa waan gartee duuba Rabbi biratti jibbamaatiin isin himu obboleeyyan keenya maaliin mokkaname beektan ummanni keenya Kirismasii dhufu amma Thanksgiving as deemu jira beeka November 24 Thanksgiving. October keessa irreechaa dhufu jira. Awwalan October irreechaa dhufu jira. November Thanksgiving dhufu jira. December Christmas dhufa. January maaltu dhufa? New Year. Wanni kun hundinuu nu laalchisu uummata keenya. Nu laalchisu nuti. Walaakin ammoo maaltu dalagaa nu beeytani guyyaa sana? Irreechi beekama. Irreechi biyyattis inumaa ummaan tana isteeta hunda seenee jira duuba. Warri as teessan waa'in amma isin hin jiru kana guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii wal gaafanna yoo isin irreecha Atlaantaa keessa godhamu itilee gartee warri Minisootaatis namni dhageessan dalaydan guyyaa qiyaamaa Rabbii bira wal gaafanna duuba. Aayata tana bikka itti raabaatan ayata Rabbiin dubbatu kana. Maal godhan beektanii warri gartee Ameerikaa keessa jiru irreecha achi hagguu godhamu asitti isteeta adda addaa keessa godhan. Thanksgiving guyyaa November maal godhan beektan? Nuti lakki nuti hin kabajnu guyyaan Thanksgiving jechuun bar wanni takka hojii irratti dhaamitii guyyaa Rabbi galatoonfatanii maal maal godhan ni beektanii waliin dhufan nyaata fudhatanii Minisootaa keessaafuu. Dhiifama jedhu salam. Wallahi wallahi. Ani nama naa bilbilee jira guyyaa Thanksgiving mee sheekh bar nuti waan biraan goone hii nyaatuma waliin dhufan fudhanneetuma waliin dhufna. Nyaata waliin qaqanne guyyaa Thanksgiving November 24 waliin dhufna. Haya maal jettan sheekh mee? Hakada. Duuba Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa waan jiru dhageeffadhu, waan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam dhageeffadhu. Daqiiqaa 10 sirraa hin baha, baarakallahu fi dhageeffadhu. Duuba addunyaa tanarratti wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jibbu, addunyaa tanarratti wanni Rabbiin hin feene, Rabbi biratti akka malee guddoo dalaguun isii hammeenya guddaadha obboleeyyan kiyya, shirkiidha. Duuba ragaan maali? Ayata Rabbiiti: inna shirka la zulmun aziim. Hin jiru kana ol. Namni qartee duuba shirkii osoo dalaguu addunyaarraa deeme hoo maaltu isa mudatuu ta'a? Namni addunyaarraa wayita deeme yoo shirkii osoo dalaguu deeme maaltu mudatu ta'a? Dhageeffadhu duuba. Eegasii hoo namni gartee ummata mushrikaatii wajji waan isaan dalagan waliin dalage hoo maal tahuu ta'a? Anaami ka dubbatu ayata Rabbiiti. Namni bikka ummanni shirkii itti dalagu dhaqe hoo maal argatuu ta'a? Qabxii haganaanin keessaa sii baha, baarakallahu fiik. Dhageeffadhu duuba Rabbii waan jiru subhaanahu wa ta'ala. Awwalan obboleeyyan kiyya, shirkiin gosa lama, guddoo fi xiqqoodha. Xiqqoo irraan dubbannu yeroo ittiin qabu Rabbi irraa nu haa tiisu ammoo amiin jaa. Hafi ta dhoysaatii fi ta mul'attu. Namni tokko salaata Allahu akbar jee salaatu osoo namni salaaluu tolchuu gartee tuni shirkii xiqqoodha. Duuba Rabbi jalaa nu haa baasu. Ta khafiyyiin ammoo gartee namni qarxaasa hidhatee qarxaasa kana gartee duuba sababaa kanaan Rabbi na fayyise jechuudha. Waan qalbii isaa keessa yaadu. Rabbi irraa nu haa tiissu tana duuba baabni isii dheera. Walaakin ammoo tammoo nama jannata dhoorkitu ta nama ibiddatti zalaalam gartee galchitu ta gartee duuba rasuuli Rabbi irraa dhoorke ta Rabbi rasuuli Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu dhoorke shirkul akbar ya ahibbatii fillah maali jechuudha shirkul akbar wa huwa an yaj'ala Allahu an yaj'ala lillahi niddan Rabbii wajji gartee namni waa hela godhu namni Rabbii wajji wayacbudu gayrahu Rabbii achi waan biraa gabbaru namni min hajarin dhagaa haa taatu aw shajarin muka haa taatu qabadhu duuba qabadhu muka haa taatu aw shamsin aduu haa taatu aw qamarin ji'a haa taatu aw nabiyyin anbiyaa haa taatu aw sheykhin sheekha haa taatu aw najmin urjii haa taatu aw malakin malaa'ikaa haa taatu aw gayri dhaalika waan sanii achitti illee wanni keessaa hafe ni jira a'oon keessaa nafni mukni keessaa nafni namni keessaa nafni fudhadhu gaa hunda keessaa yoo irreecha laalte namichi maal godhe gaafa irreechatti muka dibanii mukaa sujuudan citaa ifiin facaasan yoo laalte Christmas eenyu gabbaran Iisaa gartee duuba anbiyaa Rabbii ka Rabbiin subhaana wa ta'ala akka gartee duuba abbaa malee haadharraa uume anbiyaa Rabbii nabiyyii Rabbii ilma namaa ja'aniin akkasuma akkasii miti. Warra meeytaa gartee duba awliyaa qabrii keessa jiru gabbaru jira. Warra gartee duba urjii gabbaru jira. Bal warra gartee duba bayladaa gabbaru jira jechuudha. Kana hundaa'u maal jennaan? Shirkul akbar duuba. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana maal je? Uquubatu shirkil akbar lal. Maali namni shirkii guddoo tana Rabbii achitti waa gabbaruu waan ja'an kan Rabbii achitti waa yaammatu Rabbii achitti waa qalu wahiif sujuudu wahiif qodhaa godhu wahiif gartee duuba wahiin naa waa godha wahiin naa waa godhaa fi wahiin wana godha jee namni yaadu maal jennaani yoo namni gartee duuba irraa osoo hin tawbanne ka addunyarraa deemu taate suuratu nisaa'i ayata 48 laaladhu waan Rabbiin jedhe. Inna Allaha laa yushriku bihi inna Allaha laa yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru maa duna dhalika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftaraa ithman caziima suuratu nisaa ayata 48 naa qabadhu duuba maal hiikkan namni Rabbii achitti waa gabbaru ture Rabbiin guyyaa qiyaamaa laa gartee duba laa yaghfiru inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi namni osoo shirkii dalaguu addunyaarraa deeme guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf hin araaramu waan jedhu aayanni tun nu barsiifta. Ayata lammadaa ayati lammadaa suuratul maa'ida والشرك الأكبر لا يدخل الله صاحبه الجنة وإنما يدخله النار خساران تناول نجرت وبلا ينكي خساران نمني جنة ربي أبي نمني قرتي دوبا نمني خنقرتي دوبا أن ibidda seenu hin jirtu jechuudha. Rabbiin maal jedhe suuratul maa'ida? Dhiifama telefoona sana naafiti. Laala waan jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah. Jazakallah khair. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhim aljanna ومأواه النار سورة المائدة آية 42 إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة Rabbiin nama isatti osoo waa qindeessu isaa wajji osoo nama waa osoo waa yaammatu muka haa ta'u ilma namaa haa ta'u beeyladaa haa ta'u malaa'ikaa haa ta'u anbiyaa haa ta'u wahuma fedhe osoo inni yaammatu addunyaarraa deemnaan jannata Rabbiin maal irra godhe harrama Allahu alayhi aljanna jannata isaa Rabbiin haraam irra godhe wamaa waahu naar galti isaa ibidda kasaaraan kanaa olii hin jiru obboleeyyan kiyya wanni xarruuf maaltu jira wanni akkana lafaanee yeroo teenya guyyatti gushan Rabbiif gartee suduunnee Rabbi kadhannee Rabbiif zaqzaqaa goonee quraana qaraanee zikrii goonu kun maal? Bar ibiddarraa gartee duuba ibiddarraa nagee baanee jannata Rabbii seenuudha bar. Walaakin ammoo dalagaan tun, shirkiin tun, maal nama gooti? Jannata silaa namni barbaadu san dhoorkiteet ibidda gartee duuba neeyti. Insha Allah Rabbi irraa nu haa tiisu. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Obboleeyyan kiyya, hadiisa tokkoon isin hima. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hadiisa gartee duuba Muslim an Jaabir ibn Abdillah, ergamaan Rabbii nama shirki irra du'e akka inni ibidda seenu, nama shirki irra du'e akka inni gartee jannata Rabbiin harkanne hadiisa kana keessa: man laqiya Allah laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Namni Rabbi qunname, Rabbitti dhaqe, haala maal osoo gartee Rabbii wajji waa takka osoo hin qindeessine. Laal, laala, tawxiida jechu. Tawxiidni hattaa namni yoo macaasiyaa qabaate ibidda keessaa nama baasa. Duuba ibidda keessaa si baasa tawxiidni. Tawxiida jechuun shirkii dalaguu dhabu garte. Duuba maal jee Rasuul Rabbi? Man laqiya Allah, namni yoo Allaha qunname guyyaa qiyaamaa laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, jannata seena. Waman laqiya Allaha yushriku bihi dakhala annaara. Namichi gartee duuba guyyaa qiyaamaa Rabbitti dhaqee isaa shirkii dalagu ibidda seenaa jee duba. Walciyaadu billah. Obboleeyyan keenya, yeroon hin jirtu wayin amma gartee gabaabsee isiniif himu waan amma nutti as deemu jiru. Hawaasa keenya biyya amma keessa jirru kanarratti baatiin dhufturraa eegalee iida gartee duuba ummata nu laalchifnee hedduu dhufa. Nama sadi: Nasaaraa, Yahudaa, Waaqeeffata. Wayin yeroo akkana jennu, obboleeyyan keenya, nuti ummatni Oromoo, hawaasa gartee duba Oromoo kana Rabbiin haala sadi gubba بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.